Sheyxaanaa fi Oromoon garaagarummaa takkallee hin qabdu, ragaan sii fida. Sheyxaanni akki je'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maaliif Aadamiin sujuuduu dhabde jennaanin natu Aadam caala. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min xiin. Is Aadam biyyerraa uumtee ana ammoo tuuhuu ibiddarraa na uumte, saniifuu na caala, hin sujuuduufi jedhe. Ammoo atin akki jette, gandi keenya ganda hayyootaa, ganda goototaa, ganda dur irraa qabsoo irra turee, nuti qabsa'oota keessa guddannee, nuti abbootii qabsaa'otaati, nuti abbaa ilmaan goototaati, sanyii Bakar Waareeti, sanyii Waaqoo Guutuuti, sanyii ibaluuti, sanyii ibaluuti, sanyii ibaluuti, saniifuu ganda keenyatu ganda ibaluu caala, nutu Jimma caalaa, nutu Harargee caalaa, nutu Arsii caalaa, nutu maali caalaa, nutu warra qubee tolchee, nuti warra qabsoo karaa, nuti warra jalqaba diinatti qawwee dhahee, nuti warra maali tahee, nuti warra maali tahee, saniifuu nuti mataa Oromooti, Oromoon nu malee jiraachuu hin dandeessu, nuti abbootii Oromooti jettee fi yaadda. Ahaa. Duuba sheyxaannilleen anatu Aadam caala, Aadam biyyerraa uumame ani ibiddarraan uumame, ibiddatu biyyee caala, saniifuu na caala jedhe. Atin ammoo nuti warra goototaati, warra dur irraa qabsoo keessa guddatee, maatiin teenyallee warra beektotaa, nutu caala jette, garaagarummaan sii fi sheyxaanaa maali? Sheyxaana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka je'e yogguu inni Aadami sujuuduu dide, qaala fakhruj minhaa fa innaka rajiim. Deemi jannata kiyyaa bahi je'eeti sheyxaana rajiim maqaa argate. Sadarkaa olirraa dhufeeti biyya laaqamee ammas maqaa rajiim jedhamu kanallee argate. Haaya, duuba ati mee maqaa kam argatte silaa, Oromticha kiyya? Isa Arsii Harargee caalchisu, Harargee Arsii caalchisu, Arsii Wallo caalchisu, Jimma caalchisu kun, Jimma ganda hunda caalchisu kun, mee sheyxaanaa fi atin garaagarummaan atin qabdu maali? Haaya. Itti haa deebinu ammallee. Garaagarummaan ilma namaa kan jirtu bifa keessatti, gosa keessatti, teessuma keessatti, dheerina keessatti, gabaabina keessatti. Kuni garaagarummaa ilmi namaa qabu. Tuni ammoo mallattoo dandeettii Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Si galtee? Bifti wal dhabuun, gurraacha tahuun, diimaa tahuun, adii tahuun, warra gadii tahuun, warra olii tahuun tun dandeettii Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Laakiin ammoo sadarkaa wal caalu humaa hin qabdu. Arabni ajaman caalu, ajamni araban caalu, diimaan gurraachan caalu, gurraachi adii caalu, gonkumaa wal caalmeenii hin jirtu. Illaa maal? Illaa bitaqwallahi azza wa jalla. Sodaa Rabbii keenyaatiin malee. Caalmeenii humaa hin jirtu. Ta'atin amma haasoftu tuni manaama. Ta'atin amma haasoftu tuni waan saffii shayxaanarra si hiriirsu. Waan saffii shayxaanarra si hiriirsu. Saniifuu sii fi shayxaanni garaagarummaan isin qabdan yoo jiraatte, atin shayxaana tahuu keefitti wallaaluu keeti. Atin shayxaana tahuu keefi wallaaluu keeti. Gaafa Harargee Jimma caalchiste, Jimma Harargee caalchifte, Arsii Harargee caalchifte, shayxaana tahuu kee fi wallaaluu keeti garaagarummaan isin lamaan jidduu jirtu hagas. Wassalaamu alaikum.